biyya tokko alima tokkorraa dhagahe riisarchiin uummata gurraacha kanarratti gaggeeffame bu'aan riisarchii sanii maal jedha jedha إذا شبعوا زنوا وإذا جاءوا سرقوا وإذا أتمنوا خانوا يوقوفا زنا دلغا يوقوفا سغاغلا يو بيلا أنهتا يو أمن من نغنني خنا وانت إفهمة قراجة خنا لكمت يوغان هنغمت جراجة سويا جدا ميجدا نو ماليف غن نوكا بانكا جدو نتغن هر نغرو يورو دابدلال أدا وانتي أمني gitabittoonni abashaa durii hagana geessa jettee hanga oromoon ga'u mirkaneessuu fi didduu fi akka oromoon wal nyaatuuf akka inni nama nyaatu beekti dhugaa rabbi maali dhiiroo sabboonummaan dagaagaa dhufe jennaan sabdoomummaan dagaagaa dhufe har'a ummanni keenya arsii jedhee harargee ajjeesa harargee jedhee arsii ajjeesa ilmaan haadha hiyyeessaa wal duguugaa haadha ofii dhiiga boochisa dhugaa rabbii bilisummaa kanaa ol isiniif hin malu bilisummaa kanaa ol hin maluu fi oromoodha akkana taanaan jechuu garte hagana geenyaa gaafa nutti man injifannoon adawaa keenya injifannoon akkasii keenya nuti ummata hagana ga'edhani gaafa hagana geessaa itti man oromoon irra gad ba'ee guddaan silaa waa balleessuun malle gad ba'ee ummata dii walit jedhe sii walit jedhe wal nyaachise sabboonummaa ni dagaaga jennaan sabboonummaan du'e sabdoomummaan dagaage har'a ilmaan oromoo keessatti jechuudha. Kanaaf ergaan kiyya laal bilisummaan amma argame kanaa ol oromoof hin malu ammatti hin malu qalaa. Eega hagana geessa jennaan seenaa isaa kabajatee buluu dadhabee wal nyaachuutti oromoon ka'e baay'ee nama gaddisiisa baay'ee nama gaddisiisa walumaa galatti awwanni jechuu barbaada yaa miskiina karaa yaatu atu feeg rabbi si haa eegu tokkoffaa ofii kee cubbuun dalagin lammaffaa nama akka keetii irratti cubbuun dalagin warri immoo kana gaara taa'ee akka dhiiraatti miskiina karaa qabee ajjeesee gara feegu deedee jedhu kuni dhiiraa miti umaan beekan itti manis hin dhaga'an waan du'anuuf hin si'an hamma irra geettutti yaa warra akkasii du'a safuu hin qabne rabbi isinii haa kennu jenneetuma dhiisna viidiyoon kun namni isin bira ga'e sheer godha har'an isin